Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota jaalatamtoota maatii Boontuu Channel biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan hunduma keessaniif nagaa waaqaa isiniif haa baay'atu jecha. Egaa ani har'aa kanan viidiyoo isinii waraabaatii jiru harmee kootii fi obboloota kootu qoraan barzaafii jigsanii gaadaa ijaaruudhaaf muka falaxaa jiru. Maaliif namni yoo kadhatanis ishi namaan jedhu namni biyya keenya. Akkuma wanni hunduu gubboo barbaadu gubboo barbaada waan ta'eef takka araqee jedha takka farsoo jedha. Namni keenya dhugaati hojjedhu yoo jedhan isaayyuu siraataan hin isinii hin hojjetu. Kanaaf jaarsa ijaarsa gaadaa ijaartii harmeen kiyya. Kanatti kunoo obboloowwan kiyya lamaanii galata Waaqayyo isatu jigsesii kanaan duras harmeen kiyyas immoo qofaa jigsaa baachaa turte waan ta'eef kanaafuu ani immoo viidiyoo kana waraabee isinii gad lakkisaa nu gargaaraa Oromoo waan qabdanii nu bira dhaabbadhaa saskiraayib laayik sheer godhaa immoo sheer gochuu hin dagatiina keessattuu warri namaaf yaaddan Kanaafiyyuu akkamitti akka hojjetamu ilaalaa isiniin jechuu barbaade. Kanaaf yoo viidiyoo kana ilaaltanii hin callisiinaa isiniin jedha. Warri maatii koo hin taanellee akkasumallee maatii ta'uudhaan beeta saba ta'aa isiniin jedha. Kanaafuu ani immoo hojii hojiin koo immoo kunoo viidiyoo isaan jala deemee viidiyoo waraabuu malee isaan gargaarutti hin jiru. Isaan akkasitti hojjechaa jiru isiniin jedha. Egaa waaqni humna haa waaqni humna haa kennuufi waaqni fayyaa haa kennuufi jenna. Umurii dheeraa nuuf haa jiraachisu maatii keenya nuuf haa jiraatanii. Egaa kunoo akkasitti jirra. Innaa waan akkasiiti. Mukni barzaafiin tokkicha birrii innu qallaa tokko birrii 300 faa 400 faatiin bitama. Mukni hin argamu baay'inaan jechuudha. Kunooti ishii maadhaaf kadhannaa naaf taasisaa hundumti keessanuu. Waaqayyoon ija diinaa irraa naaf haa qabu. Innaa Kanaaf waan akkasiirran jira. Mee dhaamsallee obboleessi kiyya kun daaspooraa barbaada. Daaspooraa warri obboleetti obboleessa Boontuu chaanaalii haadha diraamaa Ennaa kanaaf iyyuu daaspooraa wal na barsiisi naan jedhe. Egaa wal isin barsiisa obboleessa kiyya quxusuudha. Kanan isinin jedha. Egaa Silaayyuu viidiyoon gad lakkisnaa daataa fayyadamnaa maali Oromoo qorri maali Oromoo isin qor maali Oromoo isin qorritanii nu bira dhaabbadhaa maali biyya daataa fayyadamnaa akka biyya Arabaa sanii miti mee nu jajjabeessaayii innaa masqallis masqallis masqalli masqallis dhufeera mee Kanumaafiyyuu mukni masqalaallee ganaa bitamee yoo jiraate jiraate yoo hin jiraanne immoo bitamee falaxama. Inni akkasitti falaxaa jiru. Harmee kiyyaa fi obbo sadan. Kanaafiyyuu amma viidiyoo biraa isinii gad lakkisuutti isinii laayik sheerii nu gotanii yoo nu jajjabeessitan yoo nu bira dhaabbattan malee homaa gochuu hin dandeenyu waan ta'eef daataa fayyadamaati. Kanaafiyyuu Sheerii gochuu hin dagatiina yaa Oromoo isiniin jedha. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Isiniin jenna. Chaaw. Baay baay.